Assalaamu alaykum yaa obbolaa dhihoo fageenyaa. Alhamdulillah jenna Rabbi khaliqa keenyan. Ammas fedha isaa keessaa fedhee waliin nu keenyan. Nuuf kennee diin Islaamaa ni'maa jiruuf jireenya. Amma inni nu laaffisee yaada wal bira keenya. Miina siyaa waliin keenya waan Rabbi nu laaffiseeni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessee duniyaa diinii. Thumma alhamdulillaahi Rabbiin galateeffanne. Gooftaa obbolaa gaarii bakka iyyuutti naa kenne, kan Islaamummaa malee sababa biraan qabne, kanneen Rabbumaa jecha qalbiirra wal kaayyanne, kan gosaaf gandaaf naannoon nu jidduutti hin argamne, kan gurraa wal dhageenye dur argaa wal hin beeyne, kan wal beeynes wal hin beeynes, Rabbiin haa tiisu hunda isaanii. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessee duniyaa diinii. Naaf kennite Rabbii koo obbolaan asimatu, kan akkan ta'e yaadu dhibdee koo hin yaafatu, kan rakkoo bal'oo kiyyaa karayyuun na gaafatu, awwaanan jedhuun qabu Rabbi sina jaallatu, ilaahiin kooti ka ofii jala sina kaayyatu. Rabbi sina mararfatu, amiin jedhaa yoo dhageessanii. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessee duniyaa diinii. Lahul hamdu wa shukru ammas naafa baay'atu, muhabbaan jidduu ummataa daran nuuf jabaatu. Baay'eedha kan keessootti diinii kanaa gubbatu, yaada qabu danda'ee hundi baaseen ibsatu. Habshirumaa san dhokatu hundaasiif beeka Rabbiini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessii duniyaa diinii. Alhamdulillahi Rabbi dureessin nu kenne diini. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessii duniyaa diinii. Mee nu tarjoomi himaani kenna keen dhumne sanaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessii duniyaa diinii. Akka hojiin keenya taatu fedhaan baatu ikhlaasaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessii duniyaa diinii. Maalillee anuutti hin jabaatu Rabbiin nurraa laaffifnaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessii duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessii duniyaa diinii. Muumina Rabbiif jedhee qalbiirra wal kaayyatu, jira kan jecha dhabu wama jedhee ibsatu, obbolaa tokkichummaa Rabbiitiif wal jaallatu, ammallee ruuhin kiyyaa fiidaa keessana taatu. Rabbiin sin yaa mararfatu hunda ahalee shaadatayne. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessii duniyaa diinii. Salli wasallim ala Muhammad al-Mustafa wa ahli wa ashabi filamtoota. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Egaa duraan dursa Rabbii guyyaa akkanaa kana udu hunni wayii nun baasin, udu akkuma duratti bulchaa keessan dubbate poolisiin isin yaasin, Rabbii tokkummaa ufii jabeessuudhaaf, sheeka ufii ulfeessuudhaaf Rabbii waliin nu qabe kana haa galatoonfannu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ummata Sooroftaa, ummata aanaa Dodolaa, Arsiitiyya. Milkii torbaa isinin laakka'uu barbaada, hin milkooftanii, alhamdulillaahi jedhaa. Dur da'awaan keenna kiyyaaf ka Sheekh Abdurrahmaanii fa'a gizee as dhufu nama 10, 15tu nu baha, 20, nama 30 yoo arganne waan guddaa. Ulamaa'iin kun Sheekh Abdul Jawaad fa'a har'a hoomisha akka dinnichaa akkana faca'ee lafarratti argamu kana facaasuudhaaf obsanii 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 asiin isin gahatanii, har'a ammoo isin ashaakiltii isaan facaasan taatanii lafaa margitanii waan ajaa'ibaa nu garsiiftanii guyyaa har'aa nu waamtanii ulfinna qabdanii, zariin teessan haa ulfaattu. Ummata amma akkana miskiina fakkaatu kana keessi keessan guddaa ta'uu nu garsiiftan. Keessi keessan ulfaataa ta'uu nu garsiiftan. Seerofta yeroo baay'ee keessatti gurri hin beeyne da'awaa yeroo baay'ee asii dhufaa gara Kokkosaa deemaa, asillee oolan namni 10 nutti hin bahu, namni 20 nutti hin bahu. Haaj Muhammad Sa'id fa'a wajji, Sheekh Hussein Ulfaataa fa'a wajji yoo deddeemne. Har'a ammoo taarikni isin ganda kana keessa mudhiftan galmee seenaa keessan keessatti warqiin galmeessitanii baga gammaddan isiniin jedha. Makiina akkuma duratti ambi jedhe san iman bitamaa jira. Wamaa miti. Asaasallee bittee, magaalaan biraallee bittee. Isin gaafas maal goone? Gaafa amma dheengadda asaasatti makiinaa bitame, duubaan waan makiinaa kanaan guunnu hin qabnu, birri guutaa'e, birrii kennee, kun 200 kun. Isin ammoo qarummaan keessan wanni abba caaltaniifu, sheekni hagana ga'u kun ganaa massaafaraaf walii gad hin deemini, nadaajiin isaallee duubaan haa fe'amuu jettani. Mee takbiiraa teessan na dhageessan. Rabbi teessan mara akka wal isin aansu. Seeraan Qur'aanaa kana keessa seenaa Islaamaa gatii namaan gatu, akkuma duratti Sheekh Abdurrahmaan dubbate. Seenaan Islaamaa keessatti Qur'aana suuraa Yaasiin keessa waan takka isiniin. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Gaafa tokko nama da'waa godhu tokko, namichi tokko dhagahee, gandi sun ganda baddu, da'waa maaf goota jedhanii ajjeesuuf itti kaanaan, baadiyyaa irraa fiigaa dhufe namichi tokko, nama tokko fiigaa dhufe. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. Namichi kun gatii wayii isin gaafataan jiru, da'waa isini godhaara, hin tumina, hin tuqina, hin ajjeesina, attin kuu dhiyeessooyye tanuma dubbate. Ahaa, atillee adaa karaa kana jirtaa, namicha kaana faana jirtaa, nama da'waa godhu kana gargaartaa jennaan, وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ إلها آخر، an qofa rabbii biraa gabbara, anillee rabbuma isaa kana gabbara, anillee islaamaa jedhe jennaan, achuma ajjeesan. Rabbi maal jedhen? قيل ادخل الجنة مباشرة, live ቀጥታ ወደ ጀነት ገባስ። Eega jannata seenee booda namichi يا ليت قومي, maal jedhe sheek? يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. Uduu gandummaan tiyya ta'an ajjeefte sun har'a dhufta, ni'imaa an keessa jiru kan uduu na laalte. በአንድ ነገር ብቻ፣ በትንሽ ነገር ብቻ፣ namichuma kana hin tuqinaa, namichi kun sheeka Qur'aana barsiisa, hin tuqinaa jennaan dhaanii ajjeesan. Rabbi maal jenne? ادخل الجنة. ጫማ አታውልቅ፣ ካልሲ አታውልቅ፣ kafana kaapportaan baafatin, jannatal firdoosi ka dubartiin bichaan durbi 700,000 keessattu dhiifaan duuba daawwatii ta'in. Waan Rabbi Qur'aanaan jedhe, 700,000 ሚስቶች አሉ እኮ። ادخل الجنة ta seene ولدان مخلدون فإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس واستبرق። የቢጃማ ሱቆች፣ የደስታ ሱቆች፣ kafana gabaa achi keessa jiru, nyaanni dhugaa damma asalli maal وحور عين مما يشتهون ولحم طير, ዶሮ ወጥም አለ jannata keessa, wanni martiin jira jennaan, namichi durriyyee wayti an sijaara barbaada, sijaarri jira? Ee, sijaarri hin jira. Sheekiውን ቀላል ሰው ነበር፣ መደገኛ ነው። Ee, sijaarri hin jira, garuu qabsiifachuuf gara jahannami gad buuta, hin deebitaaf hin deebituu ta'e rabbi hordoo. Namichi kun rabbii maal jedhe? ادخل الجنة, ግባ, ጫማ አታውልቅ፣ ኮምቦርታን baafatin, ادخل الجنة. Ta seene namichi gammadee bitaa mirga laalee, waan amma isin Allah kee kana mala argee, يا ليت قومي يعلمون, uduu gandi tiya dhuftee na argite, ka sheeka tuffate sun, ka diinii tuffate sun, ka na ajjeese sun, يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين, akka rabbi badiitii san mana na araaramee warra kabajame keessa na godhe, warra guddaa na godhe uduu argee ummanni kee jedhee namichi sun. Eegaa namichi isa waan xiqqoo dalagee gas godhe, isinii sheekatti luka gootan, isinii sheeka mana itti gootan, ka ummata mana ofii keessa yookaan citaa keessa bulee sheeka ofii mana qorqoorrootti ijaare, ka ofii farda yaabbatee sheeka ofii kobraatti fide, gatiin keessan guddaa rabbiin biratti, sadarkaa keessa rabbi walaa fuudhu. Mee amma isin iyyuu du'aa tana ifnee wal harka wal fuudhama kamatama keessanii. Rabbi hiyyummaa nurraa haa fuudhu. Akkuma wayyaanee nurraa fuudhee darbe, rabbi hiyyummaalee nurraa haa fuudhu. Mee hiyyummaa ofirra marsaa. Amma wayyaanee wayi nu rakkifte, hiyyummaa nu rakkise, dabarsaa ofirra marsaa. Sheekh Abdurrahmaan garam darbe? Gara lixaati? Sameen. Gad darba jedha baadhennaa, yoo garana bahan, yoo garana darban aduu waliin nama baatii, garana haa tartu jedhan. Rabbi nurra haa qabu. Wanni kaleessa si qorqooraan jiru, kaleessa yoo da'awaa godhuuf yaanu kaadireen nama 70 nu faana deemu. Kuun achi keessa kaan, kuu achi keessa. Abdurrahmaan qaseedhaa jirti jirti. Asiin eeggataa, asiin eeggataa, garana jedhaa, bitaa mirga har'aa maal jedhe? Yoo san yoo nu eegu maaliif nu ergitan kaadiree jennee yoo gaafanne, አይ እናንተን ለመጠበቅ እኮ ነው፣ ለሰላም እኮ ነው፣ ለጸጥታ ነው እኮ ምናምን። Kunillee kaadire, kunillee kaadire, maraa eeggataa hedduu kana keessatti akka nama eboo bitaa mirgaatti akkasitti da'awaa godhaa gaallee sadarkaa kana geenye. Rabbii kanaan nu ga'e kan alhamdulillah. Maaf nu erga? Akkuma sheexanni jedhan, namichatu girgiddaa jala taa'u, girgiddaan kun jiguuf ta'a, ka'ii jedheen achi. Ta'enna ani waa argee girgidda jigaaraa, ka'ii jedheen. Ka'ee yoo xiqqoo achitti taa'e, girgiddaan garagale. Namichi sheexana ta'uu hin beekne, namnummaan akkana tola naa oolee waan hime kun eenyu hin baradhaa jedhee dhaqee gaafate. Ati eenyu abbana nama na ati natti himteennaan kunoo girgiddaa jalaa ka'e, ta'an ka'e girgiddaa ima jige, silaa du'ee oole, atummaan eenyu namni waan kana natti himennaan an sheexanaa jedhe. Anta sheexanni eessarraa tola namaa oola? Sheexanni tola namaa oolee beekaa, badduu namaa oola malee jennaan, tola maal sii oolee jedheen. Girgiddaa jalaa ka'inaan hin jenne, silaa du'ee ooleennaan, lakki, waa dhagayeetti gara samii kanaa gubbatti oduu wayii dhaga'ee jedhe. Maal dhageettennaan, namni girgiddaa kana jala du'e nama jannataati jennaan. Jannatattii tana galaaraami namichi kun jedhee san si dhabsiisuu beechiisi kaasee. Akkasan yoo san sallaa'ee wanni nu keessatti erganiifi hamtuuf malee keerii miti. Har'a ijoolleen ta'e nammoo dhuftee afaan keetiin salaama sirra qaraatee, diinii keessan jabeeffadhaa jettee, farda ofiitiin makiinaa ofiitiin dhuftee, waan barbaaddan nu gaafadhaa, gaachana isin goona jechuun ni'imaa ammallee keessa jirru haa beennu. Allahu akbar. Ka ammoo isin ammoo shakkitanii nu falaa nadoo filaa jedhani, jaartitumaa kana muranii kamiin fincaanan jetteedhan jaartiin. Maali kana achi wanni barru wanni fidu jaran. Har'a warri Finfinnee keessa deemee dhaabbidatiin maqaa duriitti deebifna, maqaa gaallaa jedhu. Mana barumsaa, timirti beetii, masjida isiin jettee olii gad deemtee isliminnaa biyya keenya keessa facaaftu kana dhaabna. Ka amma isiin Oromoo jettee Finfinne teenne jettee nu yaaftu kana jaamsina. Ka'a jedhee dibbee guuratee kuun daasxaa jedhee bu'aa taa'aa jira alamni akkuma jiru. Bu'aa taa'aa dukkaana dhaabatee. Maali Oromoo shumame? Maali diini guddate? Maali aalimatu abbaa makiinaa ta'e? Maali aalimatu kobraa oofe? ጉድበል ጎንደር ምኒልክ ድሮ አልሞተም፣ አሁን ነው የሞተው። አድha duune maal jennaan, ulamaa'iin makiinaa oofuu jalqabe, ulamaa'iin kobraa gubbaa ba'uu jalqabe, islaamni abbaa masgiidaa ofii ta'ee waltajjii ofii dhaabatee of bulchuu jammar. Seera mootummaa keessatti yeroo jalqabaatiif gizee ammaa kana keessatti የኢትዮጵያ ሙስሊሞች kan jedhamu haqamee, akka Ortodoksii, akka Protestaantii amantii of danda'e jedhee seera labsii keessatti tuman. Nu du'a malee wanni nu hafe hin jiru. Daas xaali jedhanii daasii buusaa, dukkaana nu dhaaba, hin boonna jedhee alamni bo'aa jira. Ati kana dhiiftee kan biraa kamiin baratta? Waan nu isin hin jennu kun isin galaami? Mee harka na walii wayyaasa. Jara na isin maradhaan shakkina kun argitanii. Wamaa maaxarii ganda keessa deemtu hin laakkayna. Waan takka dhuufuu qayya keessaati jedhe Sheekh Abdurrahmaan. Maaxariiyyuun qabu. Maaxarii nuun jirtu. Maaxariiyyuun qabu. መቶ በመቶ isin filla isin ብቻ qaxxeedha. Wamaa nurraa qaddasa waan gibira wamaa maaxarii ganda keessa ooftan kanneen nurra. Allahu akbar. Kanuma. Maali amma innaan namni mootummaa ofii ijaarate kana maal jedha? Akkuma nama footoo kaasaniiti. Footoo yoo ka'an maal jedhan si fakkaata? Footoo amma footoo kaasan mana footoo dhaqxu. Akkanumaami? Footoo yoo nama kaasan, footoo nama kaasan akkana xiqqoo xagaban, ትንሽ ጠጋበል፣ ትንሽ ጠጋበል፣ amma likki qaqaa akkasi footoo kaasan. Mootummaa ofii kanallee yoo inni likku xiqqoo qannasa, akkana godha, akkana godha, gadi xiqqoo gabbuusa, wanni nu jabaate akkana godha, hagasuma sirreeffatan malee qubatti yaasanii kana muranii kamiin fincaanan jette Oromoo. Waliigallee Allahu akbar isinii ta'ee mi jechi kee kun buchoo ta'uu isinii ta'ee mi hin doggore? Isinillee akkana godhaa kan jedha. Filannoo teessa isin jaalanne, isinillee akkana godha. وصلى اللهم على محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.